السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كم جرت انك بجمت وطاف جالت متوني هردفتوني برسي صار وما في الحمد لله انا نك كوت نجيني كي انجال الله انك بجارة باك جرت مرس نجاو دعوت كان كي نموني بالبلي كيسن يروح هم تقول تجري سنجي ويوكي نمو سنجين كوي تودا آبي كنا كبو فداتي اتفاد ما رجودا فايدة نا آبي كنا لا تودا وان توت بالبلا كيسن دا لما لا ما انجر انجي تودا صورة ساتو فيديو ساتو فايدة تكر كرا دا تودا fakkeenya suuraan gosa tokkoodha yookiin viidiyoon gosa tokkoodha bilbila keessanirra lama sadii ta'ee yoo jiraate jechuudha tokko qofa isinii dhiiseeti lama san isinirraa balleesse jechuudha faayiloota gargaraadha jechuudha waan dabalataan lama lama tahanii jiran jechuudha wantoota wal fakkaatan hunda jechuudha aappiin kunii ofiin automaatikaalii iskaan godhee isinirraa balleesse jechuudha asirratti iskaan dhawu kajoonirti iskaan dhawu sanarratti kiliik gootanii achi booda aappiin haala kanaan alaatul iskaan godhuu eegala. egaa daawwattoonni kiyyaa kennuu haala kanaan faayiloota dabalataa kan bilbila keessatti dabalataan lama lamaan yookiin sadii sadii hin jiran jechuudha wantoota wal fakkaatoo ta'an hunda jechuudha addaan isiniif baasee tokko qofaa isiniif dhiisee as jalarratti isiniif baase jechuudha as jalatti dileet na'u kan jettu jirti dileet na'u kana kiliik gootaniiti ofirraa balleessan jechuudha. kunoo haala kanaan faayiloota wal fakkaatoo bilbila keessatti jiru jechuudha haala kanaan qulqulleessee isinirraa balleessee jechuudha ofiin iskaan godha jechuudha aappii ajaa'ibaatii aappii kun aappii hedduu tokko bareeda ta'edha hundi keessanuu aappii kana bilbila keessatti gabbuufatanii bilbila keessan qulqulleeffachuu qabdanii hayyee daawwattoon kiyyaa aappii kana gabbuufatanii itti fayyadamuudhaaf as google chroomii keessatti dhuftanii achi booda bakka sarchii kanarratti jechuudha gola oromiyaa dot com jettanii barreessanii haala kanaan gola oromiyaa dot com haala kanaan sarchi goosiftu achi booda asirratti gola oromiyaa kajo kanarratti yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda haala kanaan asitti isin fida asirratti ikoonii sarchiin jirti ishirratti yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda bakka sarchii kanarratti jechuudha faayil jettanii barreessitanii achi booda sarchi goosiftu achi booda haala kanaan suuraa kana isinii fida jechuudha suuraa kanarratti yeroo tokkoof kiliikni gootu achi booda aappii buufachuudhaaf asirra suutu gadi deemtu gaduma deemtu tumaani gaduma deemtu. gaduma deemtu malleedha gaduma deemtu as jalatti faayila gargaraadha kan lama lama tahee bilbila keessan isin jalaa guute kan isinirraa balleessu aappii as tuqaa buufadhaa kajuu fuulduratti daawunlood kajetu jirti daawunlood irratti kiliik gootaniiti aappii gabbuufatanii haalaa sanatti isinitti agarsiiseen itti fayyadamtanii jechuudha. egaa daawwattoota kiyyaa isin egala jeetan abdii qabaa barnoonni keenya har'aadha asirratti raawwataa barumsa bareedaa barumsa haara argachuudhaaf tiktookii keenyaaf haaroo taatan foloo gootanii nu hordofuun dagatinaadha. akkasumas viidiyoo keenya namni baay'een argee kan raafaadimu laayik sheer waliif godhaadha barumsa birootti nagalte deebinutti waan hordoftaniif.